Hayyee, honyonyatuu keessa akka maadha hadiisaa fi quraanatti honyonyatuu jeeyya. Abbaa Hureyra irraa Rabbirraa jaalatuu jeeyya. Allahumma salli ala Muhammadin ergamaan Allahaatiin. Qaala jee duuba cufti ummata kiyyaatu jannatan seenanii nama dide yoo taate malee jeeyya. Jaan duuba ergamaa Rabbii jaaniini eenyumaa jannata seenuu dida jaaniini jee rasuulli Rabbiiti. Namni tole na jee jannata seenee jira barii namni gartee na khilaafe jeeni dhuguma jannata gartee gaa didee jira barii jechaadha akkana dubbiin jechuudha. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال Qaala jee duuba. ملائكة إلى النبي Allahumma salli ala Muhammadin ala dhufte maleekonni gama ergamaa Rabbitti haala gartee gammaan tana rasuulli rafaa taheenii بعضهم gariin isaanii hijaan duuba نائم innahu naa'imun gartee Muhammadiin kun rafaadha rafu jira jedhanii barii بعضهم gariin gartee sahaabotaan gariin maleekotaa sun ni jedhanii barii أين نائمة ijji rasuulaa gartee gaaraftuudha jedhayyaa فيقظان qalbiin isaa dammayxuudha jedhanii barii ja'a walumaa galattuu gartee gammaan tana maleekonni kun إن لصاحبكم هذا مثلا gooddanyaa keessan kanaaf gartee gaa fakkeenyaatu jira barii اضربوا له مثلا fakkeenya isaa godhaa waliin jaanii bar فقال بعضهم gariin isaanii ni jee duuba نائم inni rafaadha بعضهم gariin isaanii ni jee barii أين نائمة ijji isaa raftuudha فيقظان qalbiin isaa dammaqaadha jeeyyaa قالوا faqaaluu jaan maleekonni kuni مثله fakkiin isaa كمثل رجل akka fakkii gurbaadhaati mana kajaaree فيها مأدبة kagodhe duuba mana san keessa diggisii kagodhe داعيا nama gartee wadaajan nama yaamu ka erge jeeni أجاب الداعي namni yaamaa wadaajaa san gartee tola jee mana san ni seenaa seenuu qofa odoon ta'in gartee diggisii qophii sanirraa ni nyaataa barii يجيب الداعي namni gartee yaamaa san hin owwaatin يدخل الدار mana gartee gaa hin seenuu barii من المأدبة nyaatallee argachuu hin danda'u maadubaa sanirraa. فقالوا Faqaaluu jechuun gartee gaa jedhan duuba isaan sunii له awwiluuhaa lahu isaaf gartee gaa fassaraa isiniin kunii haa isii hubatuu jayyaa قال بعضهم gariin isaanii gartee gaa ni jee duuba نائم inni rafaadha قال بعضهم gariin isaanii ni jee barii أين نائمة ijji raftuudha barii qalbiin dammayxuudha faqaaluu jedhan duuba الدار والجنة daarri sun gartee gaa jannataan الداعي محمد صلى الله عليه وسلم kawadaaja diggisin nama yaamu sun Muhammadii barii أطاع محمدا namni Muhammad tole jee nagaara manni irratti haa jiraatuuhi أطاع الله Rabbi tole jee jira barii أطاع محمدا namni Muhammad khilaafe faqad asallah dhugumatti Rabbi khilaafee jira barii صلى الله عليه وسلم Muhammadiin kun nagaara manni irratti haa jiraatuuhi بين الناس isaatu wattee gaammaan tana idduu namaa adda baasee haan haqa fudhatee warra toohidaa taheen kaan kufrii keessatti hafe walillaa qaan tun hin taatu. Muhammadiin nama adda baasee jeeqam. Muhammadiitu nama adda baasee jeeqam. Muhammad nama adda baasee mana walitti deebise. Adda baasee waa itti adda nama qopheessitaniif. Egaa amma dubbii gabaabdutti haa. Muhammadiitu jee. Farqun beena naasi. Faariqun beena naasi jechuun haqaa baaxila adda baasuudhaani namni kaafiraa fi muslimatti adda bahe duraan gandi waliin laaqatee yaaya. Yaamina isaa kanaatiitu kaan gara diggisii fidee gara diggisiin jannata inneer. Kaan isa owwaatee gara diggisii dhufe kaan diggisii didee alatti hafe. Duraan ammoo namni akkuma luqaan luqa kanaa taa'aa waliin laaqame. Dubbiin waliin laaqamanii luqaan luqatanii taa'uun taatu jechuudha. Haqaa baaxillee dabahee namni gartee ammaan tana وهديناه النجدين jaami. فريق في الجنة وفريق في السعير jaa dubbii waliin laaqaa kanaan hin taatu gaa. Ganda keenyaa fi milxiqishoo keenyaa fi waaqeffataa keenyatti hojii wanni ta'uun hin taatu qaba. Kalimatu haqqin uriida bihal baaxil jettan san. Jannata seenu rabbumaa beekaan dhugaa odoo ta'uu inni immoo dhugaaf hin jenne. Inni dhugaaf hin jenne bar. Akka warra shirkii hogguu aboo shirkii tana dhiisaa jennaan lakkii boo nutillee rabbi ni beekna wallaallee hin gabbarru. Illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaadhaa fi ijaan hin jenne. Akkas jedha dubbiin. Kanaafuu haqaa fi baaxilli gaa kanaa jee gartee maa duba dubbii kana irra deddeebisee akkam dubbii gartee gaa ammaan tana hadiisuma kana keessattu dubbii innahu naa'imun haadha tamsiilun yuraadu bihi hayaatal qalbii jedhan duuba. Innal ayna naa'imatun wal qalbu yaqzaanu hayyee jechuu kanarraa maaltu fuudhama? Tamsiila yuraadu bihi hayaatul qalbi wa sihatu khawaaxirihi ammas. وقال بعضهم هو بيان وتحقيق لما أن النفوس القدسية الكاملة لا يدوه إدراكها ترسول سن بدو في الحواس اللافودا واستراحة الأبدانية قامني سارا هاغرودان Ijaan rafa malee ta rasuulaa qalbiin hin raftu akka nama kaan fafadhii doo kanaa mitiya. Inna ciinayya tanaamaani walaa yanaamu qalbi wakadaalikal anbiyaa'u jemmaas. Amma fafadhii doon kun ijji rafnaan qalbiillee wajji rafte kun amma. Keenya wadaaja keenya kanuu kanaan banaar. Wanni anbiyaa malee jira guutumatti cimnaan kute. Kun jarri edaa if dhagayaa rafe qaamni isaanii. Ijaan rafe malee qaamni ni rafne jechuudha. Inna lisaahibikum haazaa ya'anuuna bihi Muhammad baananii masala qaba inni kun fakkeenya qaba mee fakkeenya godhaa isaaf jedhan ammas laal. Fakkii isaaf ta'e godha. Gariin akkanuma jedhanii dubbii kana tookiitumaaf irra deebi'anii bara ammas. Kamasali rajuliin jedhaniitu banaa daaran boodarra gaa misaala isaa manaa wajji waliif fidan jechuudha. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال Ga'aayyee. قال رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آية لن يبرح الناس baanii mana amma namni mana jaare eenyu abbaan manaa abbaan manaa rabbi eera abbaan manaa rabbi manni jannata Diggisiin keessaa sun waan achi nyaatan sani khayaamu Muhammadii khayaamamu hawaasa hawaasni bakka lama baheedha. Hawaasni kaanni owwaatee kaanni didee jechuudha. Akkanaa misaala namticha mana jaaree hogguu jennu kana namni mana jaare rabbii jannata jaaree wajji wali fakkaate fakkeenyaaf. Namni mana jaare eenyu wajji wali fakkaate? Jaaruu san laalteeti gaa fakkeenya kaan hin fudhatin ammaas. Kara biraa kutaa namni ammaas. Eh? Eh? Fakkeenya kun. Akka misaala saniiti. Gaari. Ka'anna Jibriila inda ra'asii jetti laal riwaan takka asirratti riwaa hadiisa Tirmiziidhaa tokko. Kharaja alaynaa Rasuulullah yawman faqaala inni ra'eetu fil manaami manaama keessatti arkeetiin jira. Ka'anna Jibriila inda ra'asii wa Mikaa'ila inda rijlii laal. Jibriil bakka mataa kiyyaa taa'ee Mikaa'iloo bakka miila kiyyaa taa'ee yaquulu ahadumaa lisaahibii idrib lahu masalaniya. Rasuulli ni dhagaa jechuu bara. Mee masala godhiif jennaan faqaala ismaa sami'tu gattee amma sami'tu ismaa naan jaan jee sami'atu udunuka yaa dhagaye namticha na jedhii Muhammadin jedhanii bara gurri keenya dhagaa dhagaye wa aqilu aqlaka aqlu qalbika ni beeka innamaa masaluka jedhe ittuma himanii bara oo Muhammad misaalli kan kee jedhan Muhammad rafu jira ammoo qalbiin isaa hin rafne. Wa masalu ummatika ka masali malikin ayya ittakhadha daaran daanyaa tokko ka mana jaare daanyaan san rabbi fakkaatee beekimma summa banaa fiihaa binaa'an keessatti ilaal kuta kutaa hunda qaba manni mas warri jannata sadarkaan isaa adda addaa mire summa ja'ala fiihaa ma'dubatan ثم بعث رسولا يدعو الناس إلى طعامه فمنهم من أجاب الرسول ومنهم من تركه فالله تعالى هو الملك لا كنو ملك سن أين ماو رب ماو جين والدار هو الإسلام manni guddaan kun islaaminna. والبيت قدام كيس من إسلامنا والبيت الجنة، وأنت يا محمد رسول الله، ومن أجابك دخل الإسلام، ومن دخل الإسلام دخل الجنة، ومن دخل الجنة أكل ما فيها. هايا. أنس بن مالك رضي الله عنه قال أي. قال رسول الله اللهم صل على محمد إرجمان الله نجدوبا. لن يبرح الناس. Namni hin deemu barii wal gaggaafatu irraan deemanii hanga ja'an takkatti. الله خالق كل شيء. Kun kunoo Allaha waa hunda uume kun isa. خلق الله. Rabbi eenyu uume hanga ja'anii wal gaafatan takkatti. Riwaayaa takka keessatti immoo sheexaanatu gaafataadha. Sheexaanatti waswaasallee ni jirti edaa ifumaafu wal ni gaafatan ammas jechuudha. Rabbi sanuu eenyutu uume? Haaya. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال Qaala jee duuba. سمعت النبي اللهم صل على محمد إرجما ربي dhagayeetiin jira bari خجويا. الله لا ينزع العلم Rabbiin ilmiin fuudhuu barii إذا أعطاهم. Eega gartee isaanii kenne booda, ilmii san eega isaanii kenne boodaahi buteen fuudhuu barii. ينتزعه منهم. Akkana haa jennuuni buta isaanirraa ilmii tana. العلماء بعلمهم. Ulamaa'ii ajjeesuu wajjin gartee ilmii isaaniitii wajji ulamaa'ii guuruudhaan jeenii. الناس الجهال. Ni hafan duuba ilmaan namaa wallaaloo tahaniiti ni gaafataman, fatwaa ni gaafatamanii. برأيهم. Yaada isaanii mala isaaniitiin fatwaa godhayyaa ayyattee gaa fayudilluuna jechuun gartee nama ni jallisanii barii ifiifillee ni jallatan jeenii jechaadha je. عن أبي هريرة رضي الله عنه. ويدلون وعند أحمد قتين من تنا عن ابن مسعود هل تدرون ما ذهاب العلم ذهاب العلماء يجب. واستدل بالحديث قتين على جواز خلو الزمان يا أما زمني قلاته أم مجتهدين زمني ودود يمو مجتهدين كيسار أبمه زمني فوضى فوق قول الجمهور خلافا لأكثر الحنابلة. هايا. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي. اللهم صل على محمد إرجمان الله إرجمان الله الراوفيتي جدوب رسولني قيامان انتاتو جايا hanga gartee ammaan tana duuba qabattutti ummanni kiyyaa waan ummanni isii duraa qabate san qabattee hanga deemtutti jechaadha je. Taakkuu taakkutti jeeyyaan dhuundhummee dhuundhummetti hanga jala deeman takkatti jaame duuba ergamaa rabbiiti. Jarri ati baantu sun warra akka Faarisii fi Ruumi mookkamii jee duuba rasuullinii. Eenyuree namni biraa gartee isaan sayyoo taate malee jeenii takka takka takkatti waan isaan qabatan هذا القذة بالقذة سن حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه بولا أولا لا أدو جري سيني بولا وكله جلما سينتني إلا أولئك الفارس والروم وهم تم جيلاني جيلا لما قد مشهوران يتم من الناس وعينهما وعينهما رسول لأنهما إذ ذاك أكبر ملوك الأرض يقافصني كم إلى قد وري أنقوة لفا إساني وأكثرهم وتم رعية وأوسعهم بلادا قارة لفا قد ورثه إساني. وكلمة ومن يجون في قولي ومن الناس فيجون سل ومن الناس لهي حركات الالتقاء الساكنين سنجد. وفي حديث أبي سعيد الخدري لا تتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه لاتبعتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى يتسون. قال فمن غيرهم؟ قال يتم أنت في الفتح ولا وقع ولا تعين يتم القائل سنجد. عن عمر رضي الله آية ولا ينافي هذا ما سبق من أنهم كفارس والروم يهودا في نصارى راسا أستي كان جد روايتك كان جد تجري تون أمو كفارس والروم جد لأن الروم نصارى روم نصارى وفي الفرس كان يهود يكم يهودان فارسوتا خيسن يجرتي جا فسن يهودان اتمامته نما جرتي مع أن ذكر الشبر والذراع والطريق على سبيل التمثيل خد هايا ما يد. رضي الله عنه قال ما جته. عن عمر رضي الله عنه قال هاي عبد الله أنا عبد الله بن عمر وأنا عمرت هاي عمر الرا وديف من رب الرجالة قال جدوبا. إن الله بعث محمدا. عليه وسلم. شريح ستكون كجو عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال عن ابن عمر جاء. شريح ست مدني خيست مو عن عمر جاء. شرحي خيست عن ابن عمر جاء. هايا هردفو قبض ها متني أكزيمي خوني متني شري متني شري تركنت متني أمو شري خيسا تفولا شري خيسا سن عن ابن عمرت هايا جدوبا الله عليه وسلم ربي محمد أرجع جردوبا حكان أرجع بري خطابة سرتبو سجني تهدوبا توام بوفا مخيستي تيسروان بوي خيستي آيات الرجم آيات رجمي تجرى بري يچارا دبي خنا عمري تجي حديث برا خيستي كم عبد الله المعمر تين عمر ما يچورا جرا وان بوفا مخيستي آيات رجمي تجرى زبني ادو ديمو نمني آيات رجمي خنا انكار دفوتا اجي كم كان جار حديث برا خيستي كان جار وفي نسخة قد فكان فيما أنزل وقول وتمت الشيخة والشيخة جتشت عن رجمي فيما أنزل خيست خبو يسوني وهي قوله تعالى الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة خجو ثم نسخ لفظها لفظ سي شارميت وبقي حكمها راجع. أي اللهم صل على محمد إني خن غير كما ربيتين خجويا هوغا مرتيسان توكويا ججبا تي مرتيسان كيستي اجتهاد حقوق ده ايغنا غتمه اني سوري ثواب لما تو اساجر جيني هوغا مرتيسا فاجتهاد چون ججبا تجيني اذا حكما سونغا اذا اراد ان يحكمتات هوغو مرتيسو فده فاجتهاد ججباته ثم أخطأ إيغانا الرادك دوغور جيا ثوابتك قفاتو إساجرا جيجي خيجتهادا سن قفاتو خيجتهادا سن. وفي ذلك دليل على أن الحق عند الله تعالى واحد جيجي حين ربي رتكم وكله واقعة لله سنجي ما جته جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أي تيدوب إني خني ربي إنك خخطو تجابرين كني علمي غتي سيادين سنغرتي دجال جي ربي إنك خطابري يا جابر نين جدوبا درسان إسائين فقلت خجوسن درسا إسات وهو من المنكدر جواب محمد قال الراوي وهو ابن المنكدر محمد المنكدري فقلت خجوهن فقلت نين جرت جابرين تعلف بالله ربك حتى موكمي سنما ربك حتى دجال قرت ابن سعيد دجال يتت ربك حتى هي قال جدو جابرين كني انغرت عمرين دغه خخخت جيا على ذلك ابن سيا كان رتي اللهم صل على محمد وعلى اي ارجم ربي برتي دجال جي اسحاقتون دغه اللهم صل على محمد وعلى ارجم ربي مرمن بري دجال توسى رسولك مجلسه دبين تقريرا سبتجن دجال من الدجاجل انغ دجال قدا سادونتين دجال من الدجاجل دجاجلان تندر 30 جلسه كذابون دجالون 30 دجالون نما صدوما في وهيتو غناته تار كموتا رسول الله برا خته اچر مسلم را ايغلتا مسلم الكذاب خنا نبي ما همته سني سير اسود العنسي عنسي فا خيماما سيمن خونا مسلم يماما اسودين امو يمني سجا بنت حارث فالت ميدي اچر غنا او في غنا خاصي بودا غرته هنگا مختارفان آخرة زبان صحابة بودتي أنا رسول الله جي خوني زبرقالي سيستمان سياسة بيخا نا ديغا غرته غا حسن باب نما مال جبر نما افجلت ديبسه اوفه نما خنا غرته خرا منتا خن ر ديمني جي بودا يا بوغا احمد وهي نبوته جي غغتاي مال جتن جرا خينيا. Sunis warra dajjaal sanii ibnu sayyaadiin ammoo dubbiin isaa dubbii ajaa'ibaati. Booda karaa inni kutee dhabne jaagarii ni heera. Aboo yaa sahaabota rasuulaa jee bar. Aboo ati anta dajjaalul kadhaab jennaaniini yaa boo namni kunillee yoo amanuu baate isin faan sahaabota rasuulaati. Eega rasuulli kutee booda arra. Kara makkaa wajji yaan jee kam. Yaa boo namni kuunillee yoo na beekuu baate boo isin na beektan hadiisa rasuulallee ni beektani. An obboleessoo Madiinaa keessa hojii jirra. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dajjal Madiinaan seenu jee. Yaa boo an ilmaaniin qaba ilmaan kiyya ijoollee tiyyallee ni beektan. Ammaas dajjal makkan seenu jee rasuulli kunoo makkatti hojjaa jirra. Yaa boo namni kuunillee yoo na amanuu baate. An dajjaal tahuu dhabuu kiyya numa beektanii jeje qaalichi barammas. Booda oduma akkatti gaaddisa tokko jala namni karaa odoo yaanu je. Makka irraa karaa Madiinaa ogguu Madiina irraa karaa Makka odoo yaanii inuma suuti na fakkaata namni suni gaaddisa jala akkatti wajji taa'aniiti asumatti akkamatti ichi deemee re'een duraan erken takka aanan ilmee na fide jee aanan ilmee asin deeme kam dhugeennaan Hin dhuguun jeen jee. Oo'inuu natti ammaati ammaan dhuguun jeetiin harka isaarraa waa fudhatu jibbee jee. Booda abaaree jee qaalicha kana. Yookaan dhabamaa rabbi araamsisu jee. Achirratti wal shakkine jee booda ammaas Abdallaa nama Umar. Saa ija tanaatu guddate jee akka oduma akka taa'u qaalichi qaamni isaa kunis guddate jee ammaas. Ijji isaa ibnu sayyaaduma kanaar. Ijji isaa tun hangan takka keessaa cuutte jee. Ala baate. Saba hojii ta'e maal taate hanga duraan irra guddattee jennaani. Hin beeku ani jennaan dhamaa ija tan tee ta mataa teetirra jirtu wallaalta jee ija tee ta mataarra si jirtu wallaalta jennaan ee atuu ganaa ulee tee tanarra wayii mudatu taa ulee tee tan hazaraa harkaa qabdu kan waan ganaa hazaraa keetirratti arkamu atuu hin beektu yaa hanganumattiin aaree dha'e jee aaree dha'uu kanan beekne beek hin dhif ni dha'ee miti itti gallakkise. Qaallichi ni iyyee miti jemmas. Akka addaa kanatti iyyee jedhe. Abdallaa lama Umar hogguu saabonni uleen tee maal taatee uleen tee ni cabxe jennaan lakkii booleen tiyya fayya qabdi. Lama hazaraa keetirratti ganaa waan ta'uu deemuun beeytuu jeen. Hazaraan isaanii cabe Abdallaa lama Umar dajjaa wanni ibnu Sayyaad kana dha'uu if hin beekne mas dha'uu if hin beekne bar aaree dha'e aara keessa dha'e if hin beekne. Waan amma dalaguu deemtu hin beektu dalaguu deemtu hin beektu jeen. Ulee teeti irrattis waan ta'uu deemu hin beektu jeen. Dha'uu if hin beekne ulee isaa tajabte illee hin beekne jee kam. Qaalichi booda immoo dhabamee kute jeen ni dhabame jeen. Haaya. كتاب التوحيد. Waa'ee toohidaa ibsuu keessa akkamaadha jeeyyaa. على الجهمية وغيرهم. Deebisuu ummata jahamiyyaa san irratti mallee namoota biraa irratti illee raddii godhuu jeeyyaa. رضي الله عنها. Jahamiyyaa wahum xaa'ifatu yunsabuuna ilaa Jaham binu Safwaan. Qaalicha tokko Jaham binu Safwaan jedhanii min ahli kuufa kanaa je warra kuufaatirraa warra raddu alaa ghayrihim jettee wahumul qadariyyaa fa'aarratti qadariyyaa fa'aarratti raddii godhu wa ammal khawaariju fasabaqa maa ta'allaqa bihim fi kitaabil fitani sun وكذا الرافضة لهم في كتاب الأحكام خيزة كنت يكم وهؤلاء الفرق الأربعة قلت رؤوس المبتدعة جلال جاميات هكا نتيما خوارجا لما أما سو رافضة سدي قدرية أفر جري أفران كن وانوتا ورا مبتدعاتي يكم وانوتا ها. عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي. اللهم صل على محمد يعني أي ورا رسول خطات إسين تنين. اللهم صل على محمد يعني إرجمان الله هاتين. غربات كوني أرجبري نشو ميتشو لغرتي ورانا هم نفرقاتو تكرق غريبري. كان يقرأ لأصحابه. تيدوب خقر أصحابة إساتي بغتي صلاة إساني في صلاتهم صلاة إساني خيستين. Ni xumura salaata isaa gartee suuraa ikhlaas kanaan xumuraa barii hogguma gartee egaa deebi'an gama madiinatti. Allahumma salli ala madiina kana gartee rasuulaaf dubbatan suuraa gabaabduu kanaani xumura jedhaniiti jee duuba rasuullini mee isa gaafadhaa jee kamii wahiitiif suuraa gabaabduu tanaan xumura jechuu isumarraa baraa jee isa gaafatanii jee duuba gurbaan suni isiin sifa rahmaan qabdii barii. بها. Isiin guutuunuu sifa rahmaaniyye annin jaaladha isii qara'uu sanii jechaan jaaladha barii. اللهم صل على محمد يعنا ارجمان الله نجي جرى صحابتا سنيا إسا أوديسا جيا. ربي اللين إسا جالته جرى يجو إسا هما جيني أكا سورة صفة ربي تنا إني جالتتي ربي اللين إسا جالته جرى جيني. عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال قربان سني هو كلثوم بن وتم الحدم جنين جيكم وقيل غيره كلثوم ها ما جته. عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال قال جدوبا النبي اللهم صل على محمد ارجمان الله نجي احد نصبر waan taane tokkoon namaa obsaa hate waan taane rakkoo irra cinqii irratti jeeya. من الله. Sami'ahu cinqii san ka dhagahe gattee sanirra namni obsu waan jiru Allah harra jeeya Allah harra namni azaa irratti obsuu danda'u waan jiru. يدعون له الولد. Ni himan duuba isaaf ilmoo qaba jedhanii dubbatayya. ويعافيهم ويرزقهم. Eeganaa sanii wajjin nagaa isaan godhaa riskillee isaanumaa kenneetuma obsaa barkaa isaan akkatti arrabsanii nagaa isaan godhee fayyaa kenneefi riskillee kennaafi ilmaan kenneefi warra kenneefi ittuma dhiisa jee booda dhukkee irraa kaasa waan ta'eef. عن ابن عباس رضي الله عنهما Ayye. النبي اللهم صل على محمد يعني ارجمان الله تي جee kaana ta'e duuba hajuu ta'e bari. اعوذ بعزتك. Ayyaniin maganfadha yaa rabbi jabeenya hankeetiin hin tiifamaaniin kunii. لا اله الا Gabbaramaa naqaan taane si taatu malee. لا يموت. Inni sunuu bar ati kan duune sanii. وليس يموت. Jinnii fi insi inni dhumanii barii akkas jechuudha. ابي هريره رضي الله عنه عن النبي اللهم صل على محمد ergamaa Allah irraahi jee duuba. ما خلق الله الخلق Rabbiin uumaa ogguma uume كتابه hayya barreesse galmee isaa san keessatti وعلى نفسه haala gartee galmeesseen lubbuu isaa irratti وهو وضع عنده على العرش. Haala kaayamaa ta'een gartee gaammaan tana arshii irra kitaabni sun isa bira kaayamaa haala ta'een jeenii jecha. تغلب غضبي. وهو يكتب على نفسه جملة حالية حالة خطبون إفرت وهو يكتب وهو بيان لقوله كتباسا حالة خطبون جتشتات ها. إن رحمتي تغلب غضبي. Akkana jee barreesse duuba rahmanni xiyya gattee injifattee jirti dallansuu xiyya injifattee barii jechaadha jedhe. رضي الله عنه قال Qaala jee duuba اللهم صل على محمد ergamaan allahaati ergamaan allaha ni jee barii. الله تعالى Rabbiin ni jaa jabaatee guddate عند ظن عبدي بي. An bakka gabrichi kiyya itti na yaadattin isaa taha jeenii an isaa wajjiin jira gattee hogguu na dubbate jeenii. ذكرني في نفسي. Yoo lubbuu isaa keessan na dubbate ذكرته في an isaan dubbadha lubbuu tiyya keessatti. ذكرني في Yoo na dubbate gattee gaamma tuuta keessatti في ملأ anillee tuuta gattee isaanirra caaltu keessattiin dubbadhaa barii. قرب إلي شبرا. Yoo dhihaate gama kiyyatti taakkuu takka jeenii قربت إليه ذراعا. nin dhihaadha gama isatti dhundhuma takka ziraacan jechuun dhundhuma takkaaniin. تقرب إلي ذراعا. Yoo dhihaate gara kiyyatti gabrichi kiyya ziraacan dhundhuma takka قربت إليه باعا. An banataa takkaan itti dhiyaadha akkatti banaa gartee harka lamaanii jaa harka rabbiiti gaasun. وإن أتاني San harka rabbiiti beek ayye. وإن أتاني يمشي Yoo natti dhufe duuba gartee gaa deemaati هرولة. Isattiin dhufa gartee fiigaatiin itti dhufa gulufaatiin itti dhufa jeeyya akkatti guluf. الله عنه Isaaf beek wanni siin ga'e hin jirtu jechuudha akkatti guluf takkaa'u rahmata isaatiin gulufaa warri jees beekumsa isaatiin warri jees. وعنه رضي الله عنه. مات. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafii seenee fakkaatti booni toorkii seenee finsi. Mootii anniisaa Ah, anniisaa osoo mootii qabne yommuu qabu. Kanniifni osoo mootii hin qabne. Kanniifni mootii sanuu bara kanniisuma ora. Mootuma sanuu kanniisuma dhalatu kanaatu as keessa dhalata innummaan sanuu. Eh. Mootiin kanniisa sanuu bara kanniisaatu mootii ora. Kanniisaan mootii ora. Eh, akkasi akkasi. وعنه Suutumatti ilaale. Suutumatti ilaale sun bara ammoo waan hukmii rabbiiti. Kanniisni mootii jala yaa'a jechuudha malee mootii kanniisa horaadhaa miti. Kanniisa horamu kana keessa mootiin dhufe jechuudha. Haaya. وعنه. رضي الله عنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وعلى أي أرجمان الله تي جدوبا. يقول الله ربي إني جدوبا. أراد عبدي هقو فلدوبا قبرت خيا. عمل سيئة حمتو تكدلقو وقف دجيني. فاكتبوها عليه Hayyattee gammaan tana irratti hin barreessinaa jaa maleekaadhaanii يعملها hanga isii dalagutti jaabarii yoo isii dalage duuba isaa barreessaa jeeyya fakkaataa gaarii inni dalageessanii وإن تركها من أجلي ahaa sayyarra jirra sayyaa takkitti akka dalageessan gartee gaa barreessaa sayyaa san jechu hogguu gabricha kiyya dalagaa sayyaa jenneemi dura sayyaa hogguu dalaguu barbaade irratti hin barreessina yoo dalage immoo takkittii san qofa barreessaa takka inni dalageessa wa in tarakahaa hoo yoo isii gartee dhiise duuba anaaf jecha sababaa kiyyaaf jecha فاكتبوها له حسنة hayyee isaa barreessaa gaarii godhaa barreessaa fi إذا أراد أن يعمل hogguu fedhe duuba hasanaa dalaguu hogga fedhe ولم يعملها hogga isiin dalagin فاكتبوها له حسنة isaa mijjaa ofaa dhabdee dhiise isaa barreessaa duuba gartee hasanaa takka barreessaa fi hogguu dalagee فاكتبوها له isaa barreessaa gartee kurna fakkaataa isiidhaati hanga dachaa 700tti barreessaa fi jechaadha jebo رضي الله عنه قال qaala jee duuba سمعت النبي اللهم صل على محمد ارجما ربي دغهتين جرا بري خجوها ان عبدا قبرتش جايا دلي دلغ جرا بري تكني جادو براوين ديسايا ذنبا وربما قال وربما قال هنا اتنقو فنيون ها وربما قال هنا اتنقو فنيكم تكني جاراوين ديسا وقود برسو لفظي تنيجو آية أذنب ذنبا takka rasuulini jajee sahaabtichi itlaqatti gaafa akka dhufte kana sahaabtichi rasuulli takka inni jajee dubbate jechuudha. قال Haya gabrichi gattee gaa dilaayee dilii dilaayee faqaala jee duuba أذنبت yaa rabbii kiyya dilaaweetiin jira barii كما قال أصبت takka an takka inni jaa duuba gattee dilii tuqeetiin jira asabtu zamban dilii tuqeetiin jira aniin kuni اغفر لي naa araaramii قال ربه hayya rabbiin isaa isaan ni jaa barii علم عبدي hayya maal jette علم عبدي sabeekee jira mookam gabrichi kiyya. أن له ربا يغفر الذنب Hayyatee isaaf rabbii jira jechuu hamaaru dilii gattee hamaaru yaa يأخذ به hagartee dilii sanii jecha gattee isa qabuu jira jechuu ni beeke mookam je'eeti gaafi mallattoo gaafiiti. غفرت لعبدي Sanii jecha gattee beeke sani beeke ee beeke jechuu taate. Simaama taqriiraa goota gaa. Sani beeke gabricha kiyya ah yaa boo idaani beeke je'eeti qad gafartu isaa maareetiin jira gabricha kiyya maareetiin jira aniin kuni jaaje. ثم مكث ما شاء Eeganaani taa gabrichi waan rabbiin fedhani taa'a. Eeganaani dalaga dilii takkani dalagaa barii. وأذنب ذنبا takkaa'u dili asaaba ni tuqa takkaani dilaawa dilii takka warubbamaa qaala asaaba zamban jee yakkatti fide immoo haa qaala jee duuba gattee gaamma gabrichi suni yaa rabbii kiyya gattee dilaaweetiin jira bari وأصبت آخر takkaa'uu dilii biraa gartee gaamman tana dalageetiin jira tuqeetiin jira bari faghfirhu lii isiinaa maarii jee duuba علم عبدي sani beekee gabrichi kiyyaa له ربا isaa rabbii jira jechuu gattee gaa dilii hamaaru yaa sababaa dilii saniitiif ka isa qabuu jira jechuu ni beekeesa ee beeke غفرت لعبدي hayyattee gaa sanii jechaa huu gabricha kiyyaa maareetiin jira jaa rabbiini مكث ما شاء الله salaasan jaa kiyya kun ayyi salaasan hin juuke haaya eeganaani tura hanga rabbiin fedhe ni tura barii أذنب ذنبا eeganaani dilaawa dilii takka ربما قال takkeen ijaa duuba rasuulli hogguu himu أصاب ذنبا dilii ni tuqaa barii ni jaa duuba yaa rabbii kiyya dilii tuqeetiin jira takkaahu yaa rabbi dilaawe jaa barii tabiraatiin dalageyaa isiinaa maarii jee duuba gattee rabbiin ni jaa barii علم عبدي sani beekee gabrichi kiyyaa له ربا isaa rabbii jira jechuu dilii hamaaruu dilii jecha kanama qabuu jira jechuu ni beekeesa jeeti ثلاثا ayya gattee gafartu li abdii gabricha kiyyaa maareetiin jira jaa rabbiin taraa sadiyaa يعمل ما شاء waan fedhe haa dalagu waan akka tottoobateenii jechaadha je. Waan tottoobataa jiru waan fedhe haa dalagu jechuun dilii dalagaa jechuudha miti jibbi. Akkasii fi miti hadiisni akkasitti hin jiru jechuudha. Wanni hadiisa kanarraa laallu gara boodaa kana. Rabbiin hanga fedhe gartee badii yoo namarraa argamellee waan shirkii hin ta'iniin shirkiillee ni maara beektaa warraa toobatan. Waan irratti hin du'iniin waan gabrichi toobatuun dilii ni maaraa jechuu addeessuudha malee dilaa waa jechuun kennuu jechaadha jedhanii kam dubbiin kara boodaa san laalle. Haa. عن انس رضي الله عنه قال Qaala jee duuba. سمعت النبي اللهم صل على محمد وعلى إرجما الله رجيتين جرابري خجوها. كان يوم القيامة Hogguu ta'e guyyaan qiyaamaatii ayya shuffiitu jechaa dhagattee manguddummaan shuffiitu ni maganteeffamayaa hayya manguddummaan narraa qeebalama haya faqultu niin jaa bal shuffiitu min attashfii wahuwa tafwiidu shafaati ilayhi gama rabbiittiin manguddummaa takkaa manguddummaan gara kiyyatti hirkifamteetiin manguddummaa barbaada walqabuuli minhu jedhan akkana jechuudha haya يا ربي nin jaa duuba gartee gaa rabbii kiyyaa الجنة ayya jannata naqi atiin kuni nama ta'e duuba qalbii isaa keessatti adnaa isheen irra xiqqaa wahii imaana irraa ayya jannata ni seenanii ayya eeganaa nin jaa duuba ادخل الجنة jannata naqi atiin kuni كان في قلبه أدنى شيء nama ta'e qalbii isaa keessatti adnaa ishee hardalaan juu keedin jette haya كان في قلبه أدنى شيء nama ta'e qalbii isaa keessatti adnaa ishee wanni xiqqoon takka kataate jannata naqiin ja'a barii قال أنس anasoon ni jee duuba أني أنظر إلى سابع رسول الله اللهم صل على محمد أنا أكاوان إلا لأركوتي كما قبى رسوله هقوة إني أخي خجيني أدنى شيء واني تكون تك هنغن تك إيمان رهيس يقلله عند قوله أدنى شيء ويشير إلى رأس أصبعه في ته بالقلة كتلال في إني وهي دلقا هنغن تك أكنا يجو خقلبي سا خيسا خردلان جبتو يا خدرارت يجدرا من كان في قلبي خردلة هنگ فريسنا في جاهجو ها وعنه رضي الله عنه قال قال jee duuba حديث الشفاعة ayyattee gammanta duuba dubbiin hadiisa manguddummaa suni تقدم dhugumatti gattee dheeratee kutee jira barii riwaayaa abaa hureera irraa jeenii dabale asitti aakhira hadiisa keessatti ciisan ni dhufanii bari nija fayaquulu nija duuba ciisaani lastu lahaa manguddummaa tanaaf gattee haqan taane bari ولكن عليكم بمحمد akkana haa jennu Muhammadi dhaquun isin irratti haa jiraatuufi natti dhufan jaa rasuullinii ana lahaa ani sii tanaafi rabbiin na uumeen ja'aanii hayyattagaa hayyamaniin barbaada rabbii kiyya irratti hayyamni naaf godhamaa barii na qabsiisa gattee rabbiini mahaamida faaroowwan hedduu na qabsiisa nin faarsa isiisanii rabbii kiyya nin faarsaa barii hayyee hammaan tana wanni sunnatti hin dhufne gaafa san rabbiin naa fidaaya niin faarsa isiisanii rabbi niin faarsa faaroowwan saniini لها ساجدا niin bu'a rabbii wattee sujuuda haalan ta'eni ni jaama gama rabbiirraahi yaa muhammad naan jaama mataa kan kee ol fuudhi jii duuba siif dhagahama gatte wanni ati jettu siif dhagahama ji'a سلطعطى ayyana hadhu ni kennamta jeeya manguddummaa barbaadi sirraa qeebalama niin jaa duuba yaa rabbii kiyya ummata kiyya na jaanaa baasi na jaanaa baasiin jaa barii ni jaama duuba deemi atiin kuni baasi duuba gatteegaa amma jenna minahaa gatteegaa ibidda sanirraahi كان في قلبه ibiddarraa baasi nama ta'e qalbii isaa keessatti misqaalu shaciiratin hangi duuba gattee garbuu takkaa iimaan irraa fe'ii garbuu takkaa nin deemaa gattee akkasumattiin azaaba keessaa baasaa eeganaan hin deebi'aniin kuni ammallee rabbiin hin faarsaa faaroowwan saniini eeganaan hin bu'a rabbiif sujuuda haalan ta'eeni ni jaama yaa muhammad jaamaa barii mataa kan kee ol fuudhii jii duuba siif dhagahamaa na hadhu siif kennamaa manguddummaan irraa barbaadi siif qeebalamtii nin jaa rabbii kiyya ummatii ummatiin jaa barii ni jaamaa deemnaan jaanii. Baasi duuba itti azaaba irraahi nama ta'e qalbii isaa keessatti hanga gartee egaa mixii takkaa ka keessa jirtu iimaana irraahi takkaa hubattee egaa amma hangi firii sanaa ficaa gartee iimaana irraayaa isa baasinaan ja'amaa nin deema akkasumatti hin baasaa barii eegana gartee ahuudu nin deebi ammaasi rabbi niin faarsa gartee faaroowwan saniini eeganaa niin bu'a rabbiif sujuuda haalan taheeni ni jaama yaa Muhammad jaamaa barii mataa kan kee ol fuudhii ji'i duuba siif dhagahamaa na hadhu siif kennamaa manguddummaa barbaadi siif qeebalamaa nin jaa yaa rabbi ummata kiyya naa baasiin jaa barii ni jaama deemnaan jaanii baasi duuba nama qalbii isaa keessatti taate irra xiqqaan gartee hanga firii gartee sanaa ficaa takka iimaana irraa isa baasinaan jaanii ibiddarraa baasinaan jaanii deemeetiin gartee aniin deema akkasumattiin baasaa barii riwaa takka keessatti isarraa qaala jee duuba eeganaa gartee afraffaaniin deebi'aa Rabbiin faarsa bitilkal mahaamidii faaroowwan saniini eeganaan hin bu'a rabbiif sujuuda haalaan taheeni ni jaama yaa Muhammad jaamaa barii ol fuudhi mataa kan keeti jii duuba siif dhagahamaa na hadhu siif kennamaa manguddummaa hadhu sirraa qeebalamaa nin jaa yaa rabbii kiyyaa hayyama naa godhi nama laa ilaaha illallah jee keessatti na hayyamiin jaanii ni jaa rabbii jabeenya kiyyaan kakadhee guddina kiyyaan kakadhee boona kiyyaan kakadhee ammallee gartee gaammaan tana guddina kiyyaan kakadhee jabe guddina jalaaliinis guddina adamatii jabeenya jettaan gaafa kana. لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله. Wallaahi kaniin baasuufuu jaa rabbiin gartee gaa azaabarraa nama laa ilaaha illallah jee haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru kaje'ee. Jalaala kiyyaan kakadhe azamaa kiyyaan kakadhe nama gartee gaa dhugaan je liwajhillaahiif kaje jechuudha. Ni baasaa rabbiin boodarra jechuudha nama boodarra bahee boodarra jannata seenu ta'a boodarra azaabarraa bahee jechuudha. Ka bootaan dhumte jiru sanii bar. Bootaan dhumtee ka jiru san bakkuma hanga takka naa kenne ka jiru san. أبي هريرة رضي الله عنه قال Qaala jee duuba. النبي اللهم صل على محمد إرجمان الله نجيا. كلمتان kalimataani kalimaan lama jeeni jaalatamtuu kataate gama rahmaanitti haffallii kataate arraba irratti ulfaattuu kataate ayya miizaana kiiloo keessatti الله وبحمده rabbiin qulqullaa'ee faaruu isaatii wajjin jechuu kana الله العظيم ayya rabbiin qulqullaa'ee gartee rabbiin guddaa tahee jeje subhaanallaahin gartee gaammaan tana وبحمده سبحان الله العظيم مبتدا مؤخر هي كلمتان حبيبتان الى الرحمن خبر مقدم تاتي جنگابو ما جت هم اكاس غونا جانيسا اكاسي بيخ تبودر راسن خبودر راهم غرتي مبتدا مؤخر تاتي خدرا خبر مقدم تها أكوان كم جتت سبحان الله وبحمده سبحان الله وبها سبحان الله العظيم كلمتان إسين سبحان الله وبحمده في سبحان الله العظيم كلمتان حبيبتان إسين جت كلمتان كن خبر مقدم خرب ودراس مبتدا مؤخر في أمان الله ها dhumee asirraa ها kamii guutummoo akkas jedha wasalaam gootansa xumura nama kitaaba hedduu fixu rabbi sinaa godhu kitaaba tokkoo miti lamaa miti hedduu ka fixu rabbi sinaa godhu kafanni hunda fixu rabbi sinaa godhu ka ilmi hunda walii qabatu rabbi sinaa godhu hanga namni baratu ilmiin silaa waan dhumtu warra walii qabatu rabbi sinaa godhu aalima rabbi sinaa godhu warra itti dalagullee rabbi nu haa godhu. Yaadda subhaana rabbika.